Sababni ati hin jijjiiramneef tokko yeroo sirrii eeggachuudha. Yeroo sirriin hin jiru, yeroo sirrii ofuma keetii uummachuu dandeessaa. Yeroo sirrii eeggachuun akka ati hin jijjiiramneef sababa guddaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf yeroo sirrii ofuma keetii uummachuu dandeessaa. Ofuma keetii yeroo sirrii uummachuu dandeessaa. Yeroo sirrii hin jiru jechuudha. Lammaffaan tasgabbii dhabuudha. Sababni ati hin jijjiiramneef inni lammaffaan tasgabbii dhabuudha. Tasgabbiin bu'uura milkaa'ina waan hundumaati. Kanaaf tasgabbii qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Sadaffaan sababni ati hin jijjiiramneef nama sirrii hin filanne, nama gadi si buusu, nama amlee kee gadi xiqqeessu wajjin waan ooltuuf yookaas waan jiraattuuf, nama karoora kee, nama jireenya kee irratti vaaluu adda gochuu hin dandeenye wajjin waan jiraattuuf jijjiiramuu hin dandeenye. Kanaaf har'arraa jalqabdee waan tokko irratti xiyyeeffadhu. Yeroo sirrii hin eegini, yeroo sirrii ofuma keetii uummadhu. Lammaffaan tasgabbii qabaadhu. Sadaffaa nama sirrii, hiriyaa sirrii filadhu.